Naa kenni, san narraa baasi, kana natti uwwisiin hin jiru. Ofii ishiitiif hojjetatti. An hojii koo fixeennaan kilaasii koo, ganamas ta'e galgala. Hojii koo fixeennaan kilaasii koo. Hojii koo fixeennaan kilaasii koo, hirriiba koo bakka. Ganamas galgalas hirriiba koo. Dhumate, wanti ishee wajjin cinqamu hin jiru achi taa'een si galee. Inni akka keessaniititti ganama hojuma ani hojjedhu kana bar mana tokkicha kilaasii, isin amma uffata tokkicha tokkosuu sa'aatii 24 turtan hin beekna bar, wal beekna. Maaliif beektan? Yoo hojicha fixxanii madaamin hojii biraatti isin dabarsite waan ta'eef. Kanaaf jecha hojuma tokkicha san sa'a 24 hojjettan sin. Daftanii fixxan. Daftanii daftanii hojjettan. Hojjechuu ni dandeessanii bar, madaamitu hojii akkasiin ajajjuun barbaaddan. Ani immoo akkasin godhu ka bareeddu. Kiyya niitiin nan ajajju waan ta'eef jecha, kophaa kiyya waan amma kana keessa dalaguuf jecha, ejija akkasii nan ajajju waan ta'eef, dafee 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 xumuradhee tanan kilaasii koo seenee rafadhaa jechuudha. Ofirraa hin xumura, maaltu sa'aatii 24 irra na tursiisan? Ejija akkasii hin qabu ani. Gimmaashas na gargaarti, galata Rabbi. Wallahi na gargaarti. Xiyyotoon hojii hin xumurre sa'a 24 na waamtee argite. Anti na waamtu akkuma argitan kun amma la. Amma riba ka'uun ooltu hoggana. Buna ishii daffifattee, saaloon ishii qoc ofii daffifattee noota na lafallafu na dhageesse hoggana bara. Asirraa inni live keessa na argite hoggana. Asirra hoggana lafallafu kan na argites bara. Na waamtu bara, wallahi ishiin bilbila haasa'u jirti. Ishiin live irratti jirti. Maafan ishii waamu hin jettu, adagaana haa kennu. Dhugaa Rabbi isinitti. Ishiin live lafallaftanii maafan akkas godha. Ishiin akkas taati, wallahi cinqee akkasii hin qabdu. Na argiti, asila hoggaan live irra jiru sirri na waamtu. Otuma hojii goote'u hoggaa xumurte waan kana naa godhi naan jette. Utuma nani live irra jiraachuu kiyya argite ammatoo dhufte. Live irra jirtaayi? Okay, bakka okay, hoggaa xumurte waan akkanaa naa godhattee deemti. Dhugaa Rabbiin isinitti. Yoo rafaa jiraadhe sila balbala qas jettee bantee, qas jettee cuftee baati. Suutattee rafee jiraadhee jennaan. Gizee tokko tokko wanna ittiin uffata tokko sanan as godha beektaa, gizee tokko tokko kilaasii kiyya kana. Innaa uffata tokko suuf as dhufti. Maal gooti? Suuta jettee bantee seenti. Ani immoo diingata tokko sinaan jette jedhee tanan bilbila afaan gorgora dafee rafu beektaan immoo. Akkanatti shaffanadhee tanan bilbila goroggoraa ija takkaanaan ishee ilaala. Gizee kan suutattee banteet uffata san dhiiste, uffata tokko suu dhufte san dhiiste, suutattee keessa bilbila naa cuftee baati. Suutattee suutattee, shokokki hin gootu bar, suutattee sagalee dhageessistu, wallaahi dhugaa Rabbii isinitti hima. Wallaahi dhugaa Rabbii isinitti hima, wallaahi laazim. Tiyya akka tiyya ajaa'iba abboo, tiyya niitii ajaa'ibaati, wallaahi Rabbiin umurii ishii naaf haa dheeressu. Ishiin madaamii tiyya otoo hin taane haadha tiyya, madaamii tiyyaa miti. Haadha tiyya. Wallaahi madaamii tiyyaa miti. Tun madaamii otoo hin taane haadha abboo. Maali ibboo, madaamiin akkana eessa jirti Rabbi edaate? Madaamii takka takka malee hojjedheetis argee bar, mana sadiin qayyare bar. Mana duraanii naate otuma nani uffata tokko isaa jiru mee Samiira seenaa kottu kana fidi, kottu sana fidi, kottu daa'imatti uwwisi, kottu daa'ima irraa dhiqi. Oo 50 na ajajje hojii tokkicha otoo hin fixin. Oo 50 hojii tokkicha sanirraa na waamtee naate. Dhugaa Rabbi. Sa'aatii 24 hojii, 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 mana sitti hojjedhu kan hojii, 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 rafuun hin jiru, takkaa boqachuun hin jiru, yoo teesse illee oo 20 si ajajji. Teechuma kee hin jaalattu arabni takka takka. Asinan teechu unkaan bilbila gorgoruu miti, teechuma tasa teechee waa dhugde taanaan, waa nyaatte taanaan dhumatte bakka. Madaamii takka takka teechumuma kee hin jaalattu. Akka hojjette bar, hojii hojjettu hunda ni argiti bar. Otuma argituu ni dadhabde hin jettu, wallaahi laazim. Hin jaalattuu teechuma kee. Mana madaamii meeqatin hojjedhe ani? Dhugaa Rabbiin sanitti hima. Unkaan bilbila akka kanatti bilbila irra taa'ee tooni dhiisi dhiisi waggaa xumurte naa goota jechuuti miti. Bilbila si harkatti arginee naan sila badaatu balaatu bu'a mana tokko tokko. Balaa bilbila hatta waa gochuuti miti bar. Qafuma bilbilaa kana si harkatti argitee jennaan bakka asii dhumatte, akkam halkanii guyyaa si hojjisiisti arabni takka takka. Sababa bilbila harkatti qabatteef jecha. Wallaahi laazimiin isinitti waa'ee dhugaa Rabbi. Asitti naate silkii kiyya girgir girgir gir jechaa tan haasa'achaa tanan hojjetadha. Yoon hin haasofne hirriban na qabaan. Sammaa kiyya gurratti godhadhee, yoo sammaa dhabe silkii tiyya akkanatti godhadhee haasa'achaa haasa'aatii. Madaamii tiyya wal maddii hojjechaati, yoo ishiin girgiddaa qulqulleessite ani lafa qulqulleessaa, yoo ishiin lafa qulqulleessite ani immoo girgiddaa qulqulleessaa, yoo ishiin nyaata dalagde ani immoo waa dalagaa, wal maddii dalagna. Wallahi. Naate haadha tiyya malee tun madaamii tiyya miti. Wallahi tiyya bira taa'een TikTok ilaalaa. Kun amman tokko tokko mana gaariidha isinitti himee bara. Mana tokko tokko immoo silkuma harka kee arguutti hin feetu, teechuma kee hin feetu. Tasuma. Silazii ani hojii akkanaa hojjedheetiin hojuma tokkocharra oolti ijoolleen teenya immoo, sababbiin isaa hojii sana ofitti hojii biraan nu ajajji waan jedhaniif jecha hojii daddafanii fixuu hin barbaadan. Wallaahi shintibeetii fi seenanii namni taa'u jira bara. Shintibeetii faa seenee namni silkii haasa'u shintibeetii faa. Amma gwaddanyaan tiyya takka dhugaa rabbi as jala jirtu, amma isinitti dawalee isin dhageeffachiisuu barbaaddan. Maal gooti? Shintibeetii seente qofa shintibeetii ishiitiin irratti wannoo hafattee, wanna irra ta'an sanatti firaash firshaa hafattee achirra teessee bilbila goroggoraa oolti. Wallaahi laazim shintibeetii seentee sa'aa 2 sa'aa 3 teessee baate eeggamu. Dhugaa rabbi irratti goote seente qofa warra isinitti yaadne nama nama boqochiistu ka fillafiitii ija madaamii teechennaan hirreebni hin jiru bar, teechumni hin jiru, sila hojuma hin jirre kana bar uumtee hojjedhu siin jetti, hojuma hin jirre kana. Silazii shintibeetii teessi balbala cufattee qofa. Akka nama shintibeetii fayyadamu sa'aatii 1 sa'aa 2 teessee baate achi keessa silkii goroggortee, dhugaa rabbi isinitti wallalaale. Silazii namoonni akkasii baay'eetu jira. Namni akkasii baay'eetu jira. Naan tiyyannaa ta'e tiyya madaamii miti, yaada malee. Galata rabbi. Anillee akkasii baga shintibeetii naa jiraate. Ikkoo jira isiniin jedhe barani nama hedduutu jira. Hojuma tokkicha sanarra turti kaa ijoolleen keenya, hojii biraa ajajamuu hin barbaadan waan ta'eef jecha. Naati yemmuu hojii nan ajajju, akkuma argitan ofiif hojjetatti. Buna ofiif danfifatti, shayii ofiif danfifatti, koo bishaan naa fidin jettu ofiif fudhatti. Koottu uffata kan akkas godhin jettu, oonani rafaa jiraadhe ofiif tokkofatti, ofiin miiccatti. Yani oonani rafaa jiraadhe nan kaastu. Suutattee baate, suutattee cuftee baate. Yoonan sa'aatillee dabarsen dhuftee nootanii sa'aatiin darbettee nan kaastu abadan osoo duutee. Amma nani ka'utte teessetuma na eegdi. Keessummaan dhufe jettee irriibaa nan kaastu. Keessummaa ishee ofii ishiitiif keessummeeffattee, meeshaa lafatti hafe sana achii kaastee kushinaa naa naqxee balbalatti cuftee naa baati. Keessummaan illee yoo dhufe jechuudha. Sigalee. Ofii ishiitti keessummeessifattee, buna danfifattee, meeshaa dhiqattee hoggaa xumurte, meeshaa isaan itti fayyadaman sana kushinaa naa galchitee balbalatti naa cuftee baati. Gizee irriibaa ka'ee niqaa jechuudha. Dhumatte. Eenyu dhufee ture, maaliif nan kaasne yoo jetteen, "Aadee aadee rafi" naan jetti. Ati guyyaa hojjechuu joortaa miti maa mana jette. Dhugaa rabbi madaamni akkanaa gonkumaa hin jirtu wallaahi laazim. Osoo takka takkati ati rafta naate rafuu keettan naaftu jirti bar, arabni gafuu keetii miti, teechuma keetti abiddatu itti bu'a, hinaaffaa isaan hin dandeessu. Dhugaa rabbi. Wallahi hinaaffaa isaan hin dandeessu. Takka dubbattu, Samiiraa taali jiibi mai kudi mai shiile mai jiibe taali ruuhe taali ruuhe taali ruuhe kudi shiile jechaatuma oolti bara. Wallahi laazim dhugaadha. Wallahi laazim. Guys, tap tap godha, warri follow narra hin qabne follow na taasisaa. Akkasi uddochi amma part 2 siniifan postota, part 2 eeggadha. Amma part afuriitiitu jira manni kun. Viidiyoon isaan dhumatu, manni isaan dhumatu, mana kilaasii 50 jennaan qoosa isinitti fakkaate, isinitti agarsiisa. Amma seenaa hojiin qabdu, seenaa hojiin qabdu, seenaa hojiin qabdu warra jettanii fi hojii koo argitan kana booda part 2 part.